Akkam jirtu dhaggeeffattoota keenya. Oduu yeroo kanaa qabnu sin dhageechisna an Ejersa Abdiiti. Godina Shawaa Kibbaa Lixaa Onagin Dabaratitti humnoonni mootummaa qonnaan bultoota irraa xaa'oo saamuun ibsame. Jiraattonni maddeeniif yaada isaanii kennan akka jedhanitti jiraattonni magaalaa Kaachisitti xaa'oo bitatanii gara ganda Qarree Doobbitti otoo galaa jiranii magaalaa Culluxxee jedhamtutti milishoonni fi humnoonni mootummaa biroo konkolaataa uummataa xaa'oo isaanii fe'ee deemaa ture qabanii jedhu. Sanaan booda seeran alaa bittan jechuun xaa'oo kuntaala 61 jalaa akka qaban jiraattonni maddeen keenyatti himanii jiru. Maallaqa keenya baafnee waqtii arfaasaa kanaaf xaa'oo bitnee kan jedhan jiraattonni xaa'oo bitatan konkolaataa fe'ee deemaa ture waliin qabamee dhaabbatee akka jirus dubbatan. Erga jalaa qabamee guyyaa 3 ta'uu kan dubbatan jiraattonni deebi'anii gaafatanis furmaata akka dhaban maddeen keenya achitti himanii jiru. Iraan doorsisa kamiifuu harka hin kennadu jette. Erga Ameerikaan ulaa Hormoos nan uggura jettee booda deebiin garaagaraa Iraanitii dhaga'amaa jira. Ministeerri dhimma alaa Iraan Abbaas Araakchii US fi Iraan Paakistaanitti waliigalteerra ga'oof dhihaatanii turan jedha. Garuu gama US'n dhimmoota irratti waliigalamu jijjiiran jechuun dubbatan. Afyaa'in paarlaamaa Iraan Mohammad Bagheer Galibaaf isa Ameerikaan ulaa Hormoos nan cufa jettee miidiyaa hawaasummaa X irratti barreessaniin itti qoosanii turan. Gabaasa kana dura miidiyaaleen Iraan baasan irratti aangawaan kun Iraan doorsisaa kamiifuu harka hin kennitu jedhaniiru jedhameera. Gabaasa kana dura miidiyaaleen Iraan baasan irratti aangawaan kun Iraan doorsisa kamiifuu harka hin kennitu jedhaniiru jedhameera. Pirezidaantiin Tiraamp doonii kamuu ulaa Hormoos seenuufis ta'ee ba'uuf yaaluu akka hin dabarsine waraana US'f ajaja kennanii jiru. Humni galaana Iraan kanaaf deebii yoo kennu dooniin waraana kamuu ulaa Hormoozitti dhiyaatee haleellaan cimaan akka irratti raawwatamu akeekkachiisee jira. Ajajaan waraana giddugalaa Yuunaayitid Isteetsi akeekkachiisa Tiraamp ordofuun buufataalee doonii Iraan cufuu jalqabuuf jedhame. Ajajni waraana giddugaleessaa Yuunaayitid Isteetsi qajeelfama pirezidaantiin Doonaald Tiraamp irra darbee bu'uureffachuun sochiilee buufataalee doonii Iraanitti galaniis ta'ee achii ba'an kamiyyuu ittisuuf cufuuf eebla 5 bara 2018 akka lakkoofsa Itoophiyaatti irraa jalqabee hojiirra akka oolchu beekseera. Ajajichi ibsa baaseen akeekkachiisni kun dooniiwwan biyya kamiyyuu buufataalee doonii fi qarqara galaanaa Iraan kanneen galaana Arabaa fi galaana Hoomaan keessatti argaman keessatti socho'an gargar utuu hin qoodin kan ilaallatu ta'uu ibsee jira. Haa ta'u malee ajajichi akka jedhutti humni waraana Ameerikaa dooniiwwan gara buufataalee Iraan hin deemne yookiin buufataalee Iraan irraa hin ka'in kanneen darban bishaanii Hormoos keessa darban sochiilee galaana bilisaa akka hin gufachiisne beeksisee jira. Ergamaan addaa Suudaan rakkoon biyyattii sadarkaa idila addunyaatti ce'uu ibsuun Barliinitti walgahiin deeggarsaa kurfeessuu fi wal waraansa dhaabsisuuf qophaa'e irratti eere. Tuutni miseensota 5 qabuun kan hoogganamu deemsi nagaa dhimma nageenya hawaasa konfiraansii Barliin kan dhimma Suudaan irratti xiyyeeffatu rakkoon biyyattii daangaa ishee dhimma idila addunyaa ta'uu isaa fi hawaasa addunyaa keessattuu dhimma seera namoomaa idila addunyaa irratti dhiibbaa geessisaa jiraachuu dilbata kaleessaa beeksisee jira. Garee miseensa 5 kanneen akka Gamtaa Afrikaa, Dhaabbata Mootummoota Gamtoomanii, Gamtaa Awurooppaa, Liigii Arabaa fi Dhaabbata Misooma Mootummoota Gaanfa Afrikaa IGAD of keessatti qabatu kun walitti bu'iinsa waraana Suudaanii fi humnoota finciltoota Suudaan Rapid Support Force gidduu jiruuf furmaata fiduuf hojjechaa jira jedhame. Ergamaan addaa IGAD Suudaaniif muudaman Loorensii Korbaandoo miidiyaa Suudaan tiruubiiwwanitti akka himanitti konfiraansii Barliin kun yeroo hawaasni idila addunyaa dhimma naannoo galoo galaanaa Iraan fi Israa'el gidduu jiruun qabamanii jiranitti kan gaggeeffamudha. Kunis rakkoon Suudaan yeroo ammaa Afrikaa keessatti walitti bu'iinsa guddaa fi dhiibbaa cimaa qabaatus xiyyeeffannoo dhabee akka dagatamu taasiseera. Korbaandoon akka jedhanitti konfiraansiin Barliin kun tartiiba walga'iiwwan idila addunyaa haala namoomaa irratti mari'achuu fi
walitti bu'iinsa hir'isuuf deeggarsa gama siyaasaanis kurfeessuuf kan kaayeffatedha jedhe. Mootummaan Suudaan konferansii kana irratti hirmaachuu dhabuuf sababa mataa isaanii qabu kan irratti yaada kenninu miti jedhan Korbaandoon. Haa ta'u malee rakkoon kun sadarkaa idila addunyaatti waan ce'ee fi dhimma namootaatiin addunyaa waan yaaddessuuf kaayyoon konferansii kanaa inni guddaan deeggarsa namoomaa kurfeessuu kan akkamitti walitti bu'iinsa hir'isuu keessatti qooda akka gumaachuudha. Akka ibsaa ergamaa addaa kanaatti waraanni mataan isaa dhimma siyaasaa waan ta'eef hojiin namoomaa siyaasa irraa guutummaatti adda ba'uu hin danda'u. Walitti bu'iinsi kun akka hin dheeranneef siyaasessuu garmalee hir'isuuf mala quubsaa uumuun barbaachisaa ta'uu eera jira. Filannoo Hangaaritti filatameen ministeerri muummee waggoota 16 aangoo irra turan Viktoor Orbaan mo'amanii aangoo isaanii gadhiisuun barame. Filannoo miseensota paarlaamaa taasifameen paartiin nama siyaasaa ganna 45 Piitaar Maakiyaariin durfamu Tiinzaa paartii jedhamu teessoo 138 argachuun wayitaa hinjifatu. Paartiin ministeera muummee Viktoor Orbaaniin hoogganamu Fiidesti jedhamu teessoo 55 argachuun mo'amee jira. Ministeerri muummee Viktoor Orbaan mo'amuu isaanii amananii paartii mo'ateen baga gammaddan jedhanii jiru. Firii filannichaa booddee hoogganaan paartii filannichaan injifate Piitaar Maakiyaaraan haasaa deeggartoota isaaniif taasisaniin waan karoorsine milkeessinee jirra gonfannee sirnicha aangoo irraa buufne jedhan. Ministeerri muummee Viktoor Orbaan michuu pirezidaantii Ameerikaa Doonaald Tiraamp turan. Biyyootni Awurooppaa dhimma Yuukireen waliin wal qabatee Ameerikaa waliin erga wal diddaa seenanii bubbulee jira. Biyyootni Awurooppaa Raashiyaa irratti tarkaanfii jabaan akka fudhatamu barbaadu. Yuukireen Raashiyaa waliin wal waraanaa jirtus kallattii garaagaraatiin tumsu. Ameerikaan deeggarsa Yuukireeniif bara pirezidaantii duraanii Joo Baayiden taasifamaa turte. Tiraamp erga ga'ee aangootti dhufanii laaffistee turte. Naatoo keessas nan baha jettee jirti. Ergasii Ameerikaa fi Israa'el Iraan waliin wal waraanuu hordofe. Iraan ulaa Hormuuz cufnaan Ameerikaan deeggarsa biyyoota Awurooppaa gaafatte. Biyyoonni Awurooppaa duraanuu adeemsa Ameerikaatti mufatanii jiran jalaa caallisan. Egaan hordoftoota keenya oduu irraaf qabnu asirratti raawwannee jirra. Qophii keenya biroo waliin turtii gaarii isiniin jenna.